Ni jira. Ni jira. Wallahi. Wallahi ni jirra jedhee kan barreessan ni jirra. Yaa Oromoo wallahi. Yaa. Akira manaa itti qabu. Dhaggeeffadhu. Ittifaaqa waliif galla dhage. Ana anaan hin dalagde. Ittifaaqa walii galla. An ciisi juu ni ciifta. An kayi juu ni kaata. An deem juu ni deemta. As deebi juu ni deem as deebita. Dhaabbachaa buli juu dhaabbachaa bulta. Maallaqa kee polos walii gallee. Ni hayyamta akkasitti. Rakkoon maali beektaa? Akkama jechuudha dhiira gaafa gaafa akkasi fuute gaafa gaafa akkasitti fuute maal godha si fakkaate? Tokkoffaa manja fiqaadii hin barsiisin. Makiinaa akka oofne. Makiina akka hin oofne. Wallaa dhugaa siin jedha amma. Qoy gattaa isi gorsaa miiloomii tana dhugaa. Yaa Rabbi ati fayyaa tiyya na deebisi gooftaa kiyya. Amma kun naasuu tiyya dhukkubsatte jedhee harka nadhaya. Wallahi harka si dhabu. Ana abaaree baa'u. Ollaan irra na dhabnaan naasuu tiyya dhukkubsatte dha kun yaa Rabbi kiyya ati. An dandeettaa gooftaa kiyya. Qoy gattaa isi hima. Mee amma nuti hiraar dhaggeeffadhu haadha ta'e. Amma nuti laal rakkoon bara amma ka dhufee si fuudhuu tututu fedhu dhufee fedhu hafaami. Ka maallaqa keenyaa kana ka manii keenyaa kana miila irra keenyee boonnee maallaqa keenya kaash goonee bitannu kun hin jiru. Bakka dadhabne kaan. Maal goota seeta? Yoo akkasi fuute tokkoffaa manja fiqaatiin barsiisin. Lammataa waa bittee harka keettee deemii dalagin jedhini. Jeyni. Gaafa ati kana gooteefi inni maali beektaa? Dullacha gabaa irraa qooqaa bittee galtee marga keessatti darbite. Geessee marga quufee gadi hin dhaabbatu. Isa sani jechuudha. Kana godhuu dhabdee kana godhuu dhabdee qarshiin harka kan kee keessa. Qulfiin manaa bakka bultiidha bakka saanduqa birriidha harka kan kee keessa. Wanni hundi harka kan kee keessa harka kan kee keessa harka kan kee keessa taanaan jechuudha. Gombas qanaa jedhee jireenya mataa ofii jiraata. Gaafa ati deemii dalagi. Deemii akkas godhi jettee birrii itti gadi harte birrii itti gadi kennite meeqa kamitu iyyuu kun Suudaanii irraa xalabatanii fidanii kanii gaafa as dhufeetiin jedhe isin baajaajii bittee Ni lolanii waan akkasii hin jiru jedhe. Hin miliqa. Laala gama maal goota seeta birri saambusa hambaashaan birri meeqa birri hagana. Shiroon birri birri meeqa birri hagana. Misirri kiiloon birri meeqa birri hagana. Shunkurtiin kiiloon birri meeqa waan akkas akkas itti kanite fiigee dhaqee fuudhee deebi'a. Eega birri kan keetiin bitatte jechuudha. Fiigee dhaqee fuudhee deebi'a. Akkas malee ati laalkaa fuutee itti kennitee deemini akkas godhiini deemini akkas ta'iin gaafa jettee obboleetti tiyya deemeetumaan ta biraa laal inni deemee ta biraa bita ati isa bitteef inni ta biraa bita jechuudha. Maallaqa keetis dhabdee isaas dhabde jechuudha. Kana kanaafuu hin nyaata kottu lakke hin nyaadhu kottu gudii barra. Wallaahi akkas malee jechuudha baabifti tiyya ati ol zana goote baajaajii bittee harka keetta birri makan keetiin of qalta. Warri ammaan tana labsiin haadha faatee kun taateef tokko tokko dhawana. An bitachuuf hin deemu. Tokko tokko na dha'a. Warri faallaadhaa ammoo lama lama dha'a. Labsii haadha faatee irratti. Lama lama. Tokko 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 ta mana kiyyattu. Tokko tokko. Lama lama. Oromiyaa Oromiyaa Harargee kun Oromiyaa Harar akkam isa? Okay. Tokko lama. Oromiyaa kuni. Argitanii mee lakkoofsi lama nama Harmee murata. qofaa. Kabiraa hundi oo nama lama argeen jira. Kaan hundinuu tokko tokko nama lama qofa malee. Anaa mana kiyyatti tokko tokko baay'ata. Tokko tokko tokkuma tokko baay'ata bakka nu ta'ee jira. Ayyee na dhaggeeffadhu. Kalaas isin garree jira dhaaba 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 garree jira dhaaba. Haaya. Dhaggeeffadhaa. Tokkoffaa gatii wal taana. Gatiin teessan isin laalamtaniiti mitirri keessan hangam takka, borcee ni qabda moo hin qabdu, umriin tee meeqaa, ilkeen tee irruudhaayi wayi sirraa cabteeyi, funyaan hangam takka akka qabdu, kaarruu qabda moo kaarruu hin qabdu, mudhiin teetun akkamii, dhaabbanni kee hangamii, harki kee kun hangamii, mitiramteeti gatiin sirra kafalamti. Yoo gabaabaa taate laal, yoo gabaabaa taate 300,000, yoo jiddu jireessa taate 500,000, yoo dheeraa bareedaa galaxy gartee galaxy bareedaa galaxy taate, faaxuu qabaachuu baattee, moluu qabaachuu baattee, kaarruu faa itti qabaattee qa jettee ka dhaabbattu taate 1,000,000. Laala, hin qaalessite bifti, hin qaalessite, miliquu danda'a, hin qaalessite laa. Kuma dhibba Gabbuus torba goonuu. Sabaayii isaatiin dabalta. 1,000ti fayyaa qabdu bifti. Gaafaan miliquu danda'a, wallaa hin beekamu, fayyaa qabda 1,000,000, wallaa Muniiraan hin beektu akkam. Wallaa isin baasu. Wallaa. Okay, 700,000 ayyaa dhafaate 700,000, kaarruu qabaattee, galaxy taate, borcee qabaachuu baattee, hudduu guddoo, dhiirtuu hudduu guddoo gaarii miti, hudduu guddoo qabaachuu baattee, si galtee, amma hudduun guddoon dhalaafi dhiirti, galaxy garaa borceen qabaatin, hudduu guddoon qabaatin, gabaabaan tahin, dheeraa gaggodhatu tahin, moluun qabaatin, kaarruu qabaadhu, hoggaa kafaltu jettee afaan bantee kobliin xiqquma kana seegidhaan jei harakaata keetii wajjin waan ta'eef jecha akkasitti 700,000 mizaanamtee, kiiloon ta'e yoo akkam guddate 70 ol hin kutin, kiiloon ta'e 70 ol hin kutin, dhageessema lakka 60rraa 70 jidduu, 50llee maaf hin faayidaa, 60rraa 70, okay, akkanatti waliif galla. Yoo manatti hogguu gallee amalli kee bareedaa ta'e, rafisiin jaan raftu, ka isiin jaan kaatu, ol ka'ee dhaabbadhu jaan kaatee dhaabbattu, hogguun an kufe kaatee na qaqqabattu, hogguun an beela daftee nyaata na jala dhiyeessitu, hogguun an xiqqisho oodina hokkofalchiiftu, si galtee, ma yaani shuqula kee guutuu guutumaa guututti yoo kabeetu taate 1,000,000 harkatta. Dhibba kumni dhibbi Itti sadii xiqqaataayyuu, itti xiqqaataayyuu sun. 1,000,000. Qeensa hojjetee fide hadha hojjetee fiduu dhabee. Fiduu dhabee. Firaasha kaleessa raftee hadha rafuu dhabdee, ganamatti lafaa ka'ee harka akka nama mana algaa qulqulleessu kanatti laslas godhee ka'ee qulqulleessee. Gizee akkana deebitu isumaa foota qabatee dhaabatu argita mana qulqulleessaara. Gizee akkana deebitu isumaa saaloonii qulqulleessu argita. Gizee akkana deebitu isumaa algaa afaan. Amma tokko dhaabdu Muniiroo injiin Munisha. Laala, sanii miti. Yes baby. Yes baby. Yes mama. Yeah. Akka Thank you, Sandab Sandab. How are you? Ammoo Muniiroo jette afaan kee akkatti mallaqa kee jedhee dheessa dheessa hojii. Ka gizee ati rafteetiin jetteetiin jette hin jiraa miti, gizee dhufeetiin jedhe. Akkanuma xiqqoo dhadha'ee si kaasa akkanatti. Ka akkana si godhu miti beek akkana. Ka akkana si godhaan ari obboleetti ari. Wallaahi homa Maal akkas danda'u? keessaa nama kaasu san malee Kana maal. dhagachi. Laal, hoggaa dhufee, hogguu dhufee na kaasuu deemu dura sirarra suuta gattaa'eeti xiqqisho as jallatee Maal godhu xiqqisho ta'a as dhaabatee jallatee. si haa kaasu, dhaabatee si haa kaasu, akkana gassi jedhee jechuudha. Hafuura isaatii mun lafaa kaata, akkana qoma kana akkana ciiftaami asiin akkana gad jedhee, lubbiyyee boqoota akkasi dhungatee ka'ee, lubbuu ol jedhi kaawaa nyaanna, lubbiyyee ka'i kaa bakka atuun kaata hafuura isaatiin nu jechuudha, maa waa ofirraa duute sareetiyya. Bitadhullee haadha faatee bitadhullee jedha beeki gabbaa manaati. Laazima ciisee waan kaases rakkoon qabu, as jallateetillee rakkoon qabu. Laalaa, ciisen maal luka ligidaa alarraa fide, maal ciisee na kaasa, hundi ciisee na kaasuufi. Ammas ilkaan ofii tana sawwaa, ilkaan ofii tana sawwaagatee. Amma tokko deengaddaa ispoortii hojjeta jedhee akkana ol godhata. Gizee inni akkana ol godhatu rabbummaan sitti hin fidin. Maal biyya isaanii mullaaciin hin jirtu moo maal jedhee laal. Dhiiruma hundatu akkanaa waboo yabooti. Sammuu tiyya keessa gaafina. Akkam? Sammuu tiyya keessa gaafina taatee bar. Mee akkami haalli isaa? Akkana ol jedhe akkana Wanno ispoortii wanno sibiila gubbaa gad harkisa akkana jedhee gisee ol jedhu jalli kun laali paarkii madiinshooti siin jedha kan bineensota keessa horsiisan. Bosona Baalee. A'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim jedhe, wallaahi gisee san mana keessa fiigee laal.